Anas ibn Maalik Rabbi isarraa haa jaalatuu akkana ja'a, Masgiida keessa osoo tattaa'u jirruu Ergamaa Rabbiitii wajji aleyhi salaatu wassalaam gurbaan tokko ka gabaree nurratti ol seene ja'a. Hoggaa ol seene dura gaala isaati hidhate. Eeganaa masgiida ol seeneeti je'e, Ayyukum Muhammad sallallahu aleyhi wasallam, Isinirraa Muhammad sa eenyu je'ee gaafate. Eegas akeekaniif, Dhaaka al-abyadu al-muttaki'i jaaniin, kunoo isa adii ciqilfatee taa'u sani jaaniin. Laalaa Ergamaa Rabbii aleyhi salaatu wassalaam nama keessa taa'u wajjiin an nabiyyii Rabbiiti takkaa sadarkaan qaba sadarkaan tiyya akkana je'ee bootaa ol fuudhamtuu takka irra hin taa'u. Hanga namni alaa dhufe uffataan takkaa waan takkaan adda osoo hin tahin namuma taa'u waan fakkaatuuf Tawaadu'aa fi if gaqqabiinsa isaarraa namni isa adda beekhuu hin dandeenye isa ja'aniin. Eeganaa itti dhufe je'een yabna Abdilmuxxalib je'een. Innii saa'iluka wa mushaddidun calayka an gaafiin si gaafachuu deema gaafii sirrattiin jabeeysa falaa tajid calayya fii nafsik lubbuu tee keeysatti narratti hin dallanin je'een. Gaafachutti seenee. Yaa Muhammad, as'aluka billadhii rafa'a as-samaa'a wa basata al-arda wa nasaba al-jibaal, Isa samii ol fuudhe, ka dachii tana bal'ise, ka gaara akkanatti ol dhaabee gad dhawa godhe, isa kanaanin si gaafadha, Rabbumaatu gama keenyatti si ergee Rassuula godhee je'en. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam, Allaahumma na'am je'en. Eeganaa ammaas gurbaan gaafachutti seene. Isa gartee samii ol fuudhee gombisaa godheen dachii bal'iseen gaara gad dhaabe kanaaniin si gaafadha, Rabbumaatuu akka salaata shanan guyyaa fi halkan keessa salaannu ummatatti ajaji je'ee sitti dhaame je'een. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam Allaahumma na'am je'e. Ammaas gaafate. Isa samii ol fuudhe ka dachii bal'ise ka gaara dhaabeen si karadhe, Rabbumaatu akka gartee zakaa horii keenyarraa fuutee miskiina dureeyyiirraa fuutee miskiinaa kennitu si ajaje? Rasuulli Allaahumma na'am jeen. Ammaas gaafate soomanarraa, Rabbumaatu akka soomanaas soomannu baatiirraa amatarraa hoggu takka baatii Ramadaanaa Rabbumaa si ajaje? Rasuulli Allaahumma na'am jeen. Rabbumaatu ammaas namni danda'e akka mana isaa ziyaarru si ajajee jeen. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam Allaahumma na'am jeen. Eeganaa gurbaan kun jee waan jette kana wallaahi laa af'aluhaa niin dalaga jee walaa aziidu aleyhaa irratti hin dabalu jee. Jecha hanga kana jee eeganaa maqaa isaa if hime. Wa ana Dimaad ibnu Tha'laba jee. Aniin kun Dimaad ibnu Tha'labaati jee. Sayyida ganda Banii Sa'd ibnu Bakrii je'ee Rasuulatti aleyhi salaatu wassalaam jecha kana gaafatee wa ana rasuulu man waraa'ii nama na boodaa waaniin amma baradhe kanattiin isaan yaama je'ee garagale. Hogguma inni gaala isaa fudhatee masgiidaa gad bahe Rasuulli sahaabootaan je'e aflaha in sadaq je'e dhugatti yoonii fi waan je'u kanatti dalage waa milkaawee je'e. Laalaa yaani laafina amantii tanaa arkaanuma islaamaa shanan daleeynaan jechuu bar. Eeganaa waan fardii Rabbi sirra kaaye daleeydee haraam waan Rabbiin si godherraa dhoorgamnaan nama milkooyterraa taate lakkaa dalagaan jannata nama seensistu diin kun diin laafaa tahuu jechu bar. Yani nama Rabbiin irratti laaffiseetti gaa. Hoggaa gurbaan dhufee yaa ergamaa Rabbii shari'aan islaamaa narratti heddummaatte maalitti na ajaja ja'uun laa yazaal lisaanuka raxban min dhikrillaahi arrabnummaan kee Rabbi zakkaruurraa jiidhaa tahuu irraa hin deemin ja'a. Yani osoo tee'u jirtuu yaadatta subhaanallah jechuun alhamdulillah jechuun caalmaya isii ganamaa fi galgala keessa dhikrii goota. Dalagaa tanarra sii gargaarti jechuu baru. Warra amantii laaftuu tanaan gama Rabbiichi dhihaaturraa Rabbi nu haa godhu.